Hacee koo, hacaaluu koo, yaa somtuu madaaluu koo. Kutataa koo abbaa xiiqii gasharee gaafa booree jaarraa amma jirru keessa Oromootu si hore. Bashaadaa koo ilma sabaa yaasa onneen amma samii. Kee ciisu narraan ciisu, kee dhiisu narraan dhiisu. Sabboonaa koo atoo akkamii. Baatee gala dhabuun kee sammuu koo keessa labee imimmaan koo talaliisa. Yoon taa'ullee suma yaada, yoon deemullee suma yaada. Qalbiin koo waa'uma keena keessa balaliisa. Yaa andarii Oromoo, yaa andarii Oromoo, yaa sabboonaa amma tulluu. Si dhabneeree hacee koo abbaa sabaa, hacee garaa qulqulluu. Yoon rafu suura keetu fuuldura koo dhaabata. Waan naan jette gorsa kee, haamilee kee qorsa kee sammuun koo na yaadata. Yoon taa'u sagaleen kee keessa kootii, biddiiqa keessa kootii na harka. Sobni dhugaa kee haguuguuf siyaasni gamaa gamanaa immoo ittuu miira koo marqa. Maaliif ree hacee koo, maaliif ree hacaaluu koo? Ati iddoo dhugaa jirta, iddoo sobni hin margine. Amma nu wajjin turtetti sosoo dhara dubbattuu tasumaas hin argine. Somni gurra nu duuche, somni keessoo keenya hooqe. Dhugaan kaleessa beeknus jinnaan dharri wal mooqe. Tokko sobeetu harka, tokko sobees daddaaqa. Ta'us hin dhokattu dhugaan kee, dhoksaa rabbitu saaqa. Yeroof tuulamtu somni amma tulluu mogorfaa. Tuulamtee yool dheeratte, warri tuulus danoomee, warri duulus waloomee cidiin yoo of seeratte. Sabiyyii umrii xiqqootuu ibiddatti qabsiisee jigsee tuullaa sanaa fuudhee daaraa taasisa. Afuufnis akkum kana si qaalii sabaaf ta'u ajjeesaniitti qoosuun gatii nama baasisa. Ati maal gootee duuta? Ati maal gootee duuta? Maal waan gooteef duuta? Qabeenya namaan fuune kalaqa namaa nanne. Qabeenya namaan fuune kalaqa namaa nanne. Imaanaa jaagamaafaa fuutee karaatti hin ganne. Akka namaallee dhugdee, akka namaallee machooftee kabaja keen salphifne. Bakka dabaallee tuqxee kabaja namaa tuqxee sossobbiin hin raffifne. Maal gootee duuta ree? Akka namaallee sobdee sabboonummaan himanne. Farda garmaamuu dhiiftee imaanaa kee ardiidaatti guyyaa tokko ni dhanne. Dhugaa uummata keetii sirbaan weelliste malee, miira uummata keetii dhugaasiif hubatamte jechaan leelliste malee. Gadi galoo abbaa warraa diigduu imaanaa sabaa, sirradhu jettee malee of keessaan qabdu daba. Dhibamaa nama keetii deemtee gaafatte malee, dhugaa uummata keetii eegdee dhaabatte malee. Maal waan gooteef duuta? Bu'aa gareetiif miti sabaaf dubbatte malee, kabajamaa kabajjee salphootu uffatte malee. Maal goote hacaaluu koo? Maal goote hacaaluu koo? Maal yakkite tiruun koo? Ergan si dhabee anoo of jibbeetan jiraadhaa dimimmisa jiruun koo. Dhugaa dubbachaa duute, dhugaa dubbachaa jiraattee, dhugaa dubbachaa duute. Dhugaan kee hin dhokatu, hammam yoo guddate illee somni dhugaan mo'atu. Anis dhugaa kee himaa, dhugaa kee waan dhaabaasu, dhugaa kee lafti hin dhoksu. Inni ajjeesee si wareegee siyaasa isaa tolfatu nu miti of haa mooksu. Eeyyee, inni ajjeesee si wareegee siyaasa isaa tolfatu nu miti of haa mooksu. Atiif rabbi numa beektu, bareedaa koo qaroo sabaa. Warri si firoonfatee kaleessa immoo si gaaduun hundumtuu rakkoo qaba. Anis sobaan of amansiisee karaan taaniin qiyyaasu. Shakkamaan koo baay'eedha dhugaa kee rabbaa baasu. Foon irraa citteetu nama dhukkubaaf malee namnillee du'a nafu. Kee hedduu nama gubaa, sammuun nama dhukkubaa, nagaatti waa maraafu. Hacee koo gonfoo sabaa, hacee koo gonfoo sabaa, dibaabee gaaf rakkinaa. Duutee awwaalcha dhabuun kee, baatee gala dhabuun kee kun Oromoof salphina. Harkisi nyaatteen bayin hin of kaliin milkaa'ee, harkisi nyaateen bayin hin of kaliin milkaa'ee. Tokkummaa jechaa turtee kan diiggaa garaa nu kaa'ee. Nagaan boqadhu hacee koo, yoomuu keessa kootatii. Qaalii koo anaa nyaatu, jeennata siif haalaatu sabaaf oolteetta gatii. Yeroon gorsa kee yaadu aamilee kee yaadadhu, imimmaan koon qabadhu. Nagaatti hacaaluu koo, nagaatti jabaa koo, sabrii gootaa argadhu. Galatoomaa. Yaadannoon Hacaaluu Hundeessaatiif.